arfana harkani foyanale galata kejina hale haleluya haleluya Jeneto Yawazifar Fana Halka Nivuyanane Galata Kejina Namadalivda Ketini agofa Pundu marawata Duka nafsi agote Adogo ya bebsiha Hallelujah Hallelujah, Jeneto Yawazifar Fana Harkani foyanale Galata kejina Ragaa keessan fidadhaa raajii Isaayyaas boqonnaa 41 lakkoofsa 21 kaase jecha kana eenyu dubbata jechi kun eenyuuf dubbatan yoom dubbatan eessatti dubbatan akkamitti dubbatan isa jedhu bal'inaan isin kutaa kitaaba qulqulluu kana sirriitti saaqadhaatoo ilaalaa ani mata duree kanaan dubbii ijoo barbaade sanatti ce'uu kooti haadhooko akkuma beekamu hordoftoonni amantaa ortodoksii tawaahidoo ijoollonni amantaa ortodoksii tawaahidoo haadha keenya qulqulleettii dubree maariyaamii fi kabajaa ulfina jaalala adda ta'e isheef qabna kun immoo kan mataa bowwoo isaanitti ta'u waa'een dubree maariyaam haadhummaan ishee ulfinni ishee kabajni ishee gaafa dubbatamu kan fuulli isaanii goomiidhaan gurraacha'u kan hidhii isaanii ciniinan kan ilkaan isaanii walitti rigan kan ijji isaanii dhiiga uffatu namoota baay'eedha maaltu si aarsa meemmee yaadoko meenatti maaltu si aarsa haati waaqaa haati gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ulfina maaf argatteette maaf amma kana aartee maaf aariidhaan fuulli kee gurraacha'e meemmenatti maa inni sababni kee nuyi ijoollonni tawaahidoo ammayyuu jaalala adda ta'e isheef qabna haadhooko ishee jaalachuudhaaf kabaja ishee filaachuudhaaf ulfina ishee filaachuudhaaf haadhummaa ishee kabajuudhaaf sababni keenya baay'eedha tokko lama sadii afur jedhame kan lakkaa'ame dhumu miti hayyuun mana kiristaanaa keenyaa qulqullicha abbaa Hiriyaaqoos akkana jedhe O Maryam በእንተዝ ናፈቅረኪ እስመ ወለርኪ ለነ መብለዐ ጽድቅ ዘበአማን ወስቴ ሕይወት ዘበአማን ማልጀቹዳ ኦ ማርያም በእንተዝ ናፈቅረኪ ያ ማርያም ኢጃ ከናፍ ሲጃለና ኢጃ ከሚፍ እስመ ወለርኪ ለነ መብለዐ ጽድቅ ዘበአማን ወስቴ ሕይወት ዘበአማን ኛተ ጅሬኛ ይሰዱጋ ክርስቶሲን ዱጋቲ ጅሬኛ ይሰዱጋ ክርስቶሲን ዋኑ ፊደሴፊ ያ ማርያም ከኑት ሲጃለኑ ሰበብኒ ኬኝ ከነዳ ጀዴ ኮልኩልቻ አዩ ማነ ክርስቲያና ኬኛ አባ ሕርያቆስ ሰበብኒ ኬኝ ካን ኬኝ እስከና ሰበበ ባዬ ቀብነሞ ሸሃዱማ ሸ ከበጁዳ ኡልፊ በሸ ፊላቹዳ ጃለላ ደተይን ሸ ጃለቹዳ ሰበብኒ ኬኝ ባዬ ባረ ሉቡን ኬኝ ቤሎቴ ጅርቱ ሰነቲ ኛተ ጅሬኛ ይሰዱጋ ክርስቶስን ዋኑ ፊዴስ አርገምቴፍ ዱብሬ ማርያም bara lubbuun keenya dheebuudhaanis cooligdee turte sanatti dhugaatii jireenyaa isa dhugaa Kiristoosii waan nuuf deesse argamteef dubreen Maariyaam sababa kanaaf kana fakkaatuutiin ishee jaalanne duuni haana'u ishee jaalanne
sababni keenya ammas baay'eedha. Iyesuus Kiristoos inni uumaa keenyadha jennee amanna akka amantaa ortodoksii tawaahidootti. Ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Efesoonitti ergame boqonnaa 2:10 irraa hojii gaarii hojjechuudhaaf nuyi Kiristoos Iyesuusin uumamne jedha. Kanaafuu kan nu uume Iyesuus Kiristoosidha jecha. Inni uumaa keenyadha. Gosh inni uumaa keenyadha jettee atis amanta taanaan uumaa ta'uusaatti dhuguma amanta taanaan haati keenya dubree Maariyaam ammoo haadha uumaadha miti jetta taanaan ragaa kee achi as fidadhu. Kan koo ragaan kitaaba qulqulluudha. Ela ammaan daara addunyaatti asii achi deemu. Hamma miilli si hollatutti bitaan mirgatti kallattii hundumaanuu gara barbaadetti adeemu. Galmeewwan lafaaf samiirra jiran hundumaa saaqqadhu ilaali. Seenaa ilmoo namaa keessatti uumaa ishee deesse kan argamte dubree Maariyaamii qofaa. Seenaa ilmoo namaa keessatti uumaa ishee dhalakoo kan jette dubree Maariyaamii qofaa. Seenaa ilmoo namaa keessatti uumaan lafaaf samii haadha koo kan jedheeni dubree Maariyaamii qofaa. Dhugaa kana eessa geessina? Dhugaa kana garamitti dhoksinaa meemmee natti? Dhugaan jiru kanadha. Ati immoo mitii jette taanaan ragaa kee fidadhu. Kan koo ragaan kitaaba qulqulluudha. Iyesuus Kiristoos inni waaqa keenyadha. Waaqa bara baraan galateeffamee jiraatu. Ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Roomaatti ergame boqonnaa 9:5 irra jiru dubbisii ilaalladhu. Maarree Iyesuus Kiristoos inni waaqadha jettee ati amanta taanaan yoosoo haati keenya dubreen Maariyaam haadha waaqaadha miti jette taanaan ragaa kee achi as fidadhu. Kan koo ragaan kitaaba qulqulluudha abbe. Iyesuus Kiristoos nageenya keenya isa dhugaadha. Inni nageenya keenya dheedhame ergaa qulqulluu Phaawulos gara warra Efesoonitti ergame boqonnaa 2:14 kaasee hamma 15tti barreeffamee jira. Dhugumattuu inni nageenya keenya isa dhugaadha. Nageenya amansiisa eenyu? Iyesuus Kiristoos. Haati keenya dubreen Maariyaam immoo haadha nageenyaati mitiin anjetta taanaan ragaa kee achi as fidadhu. Kan koo ragaan kitaaba qulqulluudha. Iyesuus Kiristoos ifa isa dhugaadha. Addunyaa dukkanaan xaxamtee jirtu kanaaf ifa isa dhugaa ta'e kan mul'ate Iyesuus Kiristoos ifa dhugaa, ifa isa dhugaa. Haati keenya dubreen Maariyaam immoo haadha ifaadha mitiin anjetta taanaan ragaa kee achi as fidadhu. Kan koo ragaan kitaaba qulqulluudha. Wangeela Yohaannis qulqulluu boqonnaa 1:9 irra jiru dubbifadhu. Gara biraatiin Iyesuus Kiristoos inni dhugumatti jaalala. Warreen isaan jaallatuuf lubbuu isaa dabarsee laachuurra kan caalu jaalalli adda biraan eessa jira? Akkuma gooftaan dubbatettu Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:13 irra jiru ni ilaalle. Daangaan jaalala, raawwiin jaalala, jaalalli jaalala caalu jaalalli inni dhugaa Kiristoosidha. Iyesuus Kiristoos inni jaalala ta'uu isaa irratti anaaf ati walii gallataanaan yoosoo haati keenya dubreen Maariyaam isheen haadha jaalalaadha. Mitiin anjetta taanaan ragaa kee achi as fidadhu. Kan koo ragaan kitaaba qulqulluudha haadhooko. Maalumaafuu mi'aayina ishee arraba keenya irratti jaalala ishee immoo laphee keenya keessatti waaqayyo nuuf haa baay'isu. ሃይማኖት ዘኒ በእንቲአነ አባ ጸልይ በእንቲአነ ጽድቀ ወትረ ይብጽሐነ ተክለ ሃይማኖት ዘኒ በእንቲአነ አባ ጸልይ በእንቲአነ ጽድቀ ወትረ ይብጽሐነ ጩቡዳና kan kufneef waaqayyoon gaddisiisne ጽድቀ ወትረ ይብጽሐነ waaqayyoon dhaga'a kadhannaa nama qulqulluu ሃይማኖት ሲንጅና ከኬኑፍ ከደ